بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بلوغ المرام من أدلة الأحكام. قيانا دا قيا كنا نفا جيني شنفا بري كما تكا في 444 هجرة الركينيا مقالا نيروبي مسجد أورمو كرالماتي درسي ديمتو كتاب الجهاد كتاب الرا حديث قرآن سغلفا الرا. نعم، ددمي جهفا، عفوا. نعم. وعن عمران بن حسين رضي الله عنه. عمران بن حسين الراسي وديسا ربي سرها جالته. أن رسول الله اللهم صل على محمد وسلم. أن رسول الله ارقم ربي. فدا رجلين، فدا رجلين. فدا متى بيتا قد فداك أبي وأمي إن ما جتني dhugaan jedhaa irra mudharra dhiiroo laata yaa rasuulallah fidaaka abii wa ummi, wanni sun dhugaa dhugamaan jaarraa rabbuma beeka. Zabana keenya kan namni uduu dhugaan akkas jedhee eenyu kaafirri takkatti nu mataa ol fuutee nu laalti. As isinit, naam, asinis dacha abbaanis, naam. فدا رجلين من المسلمين. Fadaa mataa bittaa godhe rajuleeni nama lamaan mushriktoota nama lamaa. برجل من المشركين. Muslima lamaa bitee jedhe kaafira tokkoon. Maal jedha? Kaafira illee qabee of biraa qaba rasuulli, kaafirillee islaama qabee qabaami. Nama tokko isinii gadhiifna, islaama nama lamaa gannuu dhiisaa jedhan. أخرجه الترمذي. Tirmiizitu odeessee jedhe. وصححه. Sahih gatee jedhe Tirmiizi. وأصله عند مسلم. Asliin hadiisa kanaa muslimiin bira jiraa. وعن صخر بن العيلة رضي الله عنه أن النبي اللهم صل على محمد وسلم. نعم. قال. قال ni jedhe. إن القوم Eh? Sagalee maal jedhe? إن القوم ormin. إذا أسلموا. إذا أسلموا yeroo islaaman. أحرزوا. أحرزوا tikfatani. دماءهم. دماءهم dhiiggolee isaanii illee tikfatan, yoo islaamin dhiiga islaamaa gadi naqan. وأموالهم. Horoowwan isaanii illee tikfatan. أخرجه أبو داود. Abbaa Daawwit odeessee, Abu Daawud. ورجاله موثقون. Warri odeesse itti amanamoodha, itti hirkatuun godhamoodha, amanamoodha jedhe warri odeesse. وعن جبير بن مطعم. Muximin. مطعم. Ayyee. رضي الله عنه. Rabbi sarraa jaalatu. أن النبي. اللهم صل على محمد وسلم. Ayyee. قال. قال ni jedhe. في أسارى بدر. Booji'amtoota Badrii keessatti. لو كان المطعم ابن عدي. لو كان osoo argame Muximu ibnu Adiyyi, osoo Muximu ibnu Adiyyi kun حيا jiraataa ta'e rasuulli. حيا. Jiraata osoo Muximu ibnu Adiyyi kun jiraa ta'e. ثم كلمني. Eega jiraate na dubbisee jedhe. في هؤلاء النتنى. Orma ajaayoo kana jedhe, warra gaaf Badirii booji'een jedhaa. Maal eenyu fa'aa keessa jira beektani? Abbeeraa isaa fa'a, abbaas fa'aa keessa jira, soddaa isaa fa'aa keessa jira. Muxiim ibnu Adiyyi kun bee nama kaafiraati, mushrika. Gaafa Qureesh galuu dhoogite san nagaa godhee haaseenu jedhe, gaafa warri Xaayif yaadee kaan. Osoo inni yoo kaafirri tola sii oole nama saniif illee tola ooluu qabda beek ummata isaatiin. Osoo Muxiim ibnu Adiyyi jiraate حيا jiraataa ta'ee nagaafatee jedhe, silaa ummata ajaayaa kan sababa isaatiif gadhiisaa jedhe. Ajaa'a jedhe, mushrikni ajaa'a. لتركتهم له. Sababa isaatiif jecha gadhiisaa jedhe. رواه البخاري. Bukaaritu odeesse. Mushrikni obboleessa kee illee ta'u ajaaya. إنما المشرك نجس. Sareen najisa hin jenne beek rabbiin. Mushrikan najisa jedhe. Waan saree ajjeefte kun bismilla jettee ergite nyaataa hin jirtu. Mushrikni najisa. Waaqeffatan. Afaan keenya yoo as deebi'e. Naam. وعن ابي سعيد الخدري رضي الله عنه قال. قال ni jedhe. اصبنا سبايا. أصبنا ni arganne boojuu. يوم أوطاس. Guyyaa Awxaasii boojuu arganne je duula Awxaas. لهن أزواج. Is dubartoowwan isaanowwan jaarsa qabdu arganne. Abbaa manaa irraa fixanii booji'an dhalaa jaarsa qabdu yookiin naa dubartoota jaarsa qabdu booji'an duula Awxaasii. فتهرجوا. Baditti laakkaanii jedhe dilillaalanii maali itti eda'amuu niiti jaartii jaarsa namaa taate itti eda'amnuu jedhanii akka badillaalan. Naam. فأنزل الله تعالى. Rabbiin olaalanii buusee jedhe. والمحصنات. Walmuhsanaatu isii tiffamtuu taate fuudhuu haraaman jenne warra fufuune keessaa nu laakka'ee walmuhsanaatu isii jaarsa qabdullee. من النساء. Dubartoota irraa muhsinaatu isii tiffamtu jechuun ta heerumtee jaarsa qabdu. إلا ما ملكت أيمانكم. Waan mirgi keessa handhuurfatte malee jedhe. Kaafira irraa boojitee jennaan teeti iddama takkatti dhiiguma itti dhufu edda malee itti eda'amte jechuudha. الآية. Ayata itti guuti. أخرجه مسلم. Muslimtu odeesse. وعن ابن عمر رضي الله عنهما. Rabbi isaan lameen irraa haa jaalatu. قال. Qaala ni jedhe. بعث رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. بعث رسول الله ergamaan Rabbiin erge. سرية. Cittuu waraanaa erge jedhe. Waraana kutaa erge rasuulli. Nama 300 200 400 gadiira. وأنا فيهم. Eentu Abdullah ibn Umar. An isa waliin an cittuu waraanaa isa waliin jiraa jedhe. Ijoollee xixiqqoo akkanaa diin keessa guddisanii jennaan waan sodaattu beeku. Amma isintu sodaata malee xixiqqaan kunniin diin keessa guddannaan irraallee hin gooru. Rabbi isin haa guddisu. Aamiin jedhe. Maashaa Allah. قبل نجد. Gara baddaa kana baddaa Hijaaz. Baddaan illee Araba keessa hin jirti. فغنموا إبلا. Faganimuu ni booji'anii ibilan gaala. إبلا كثيرا. Gaala hedduu booji'an. فكانت سهمانهم. Qoonni isaanii ni taatee jedhe. 12 بعيرا. 12 gaala 12 argatte. Ati yeroo takkatti hin duule dhattee gaala 12 mee mallaqa deebisaa. Gaalli 12 kan 1,200,000. Mee gaali 100,000 qabnu 50. Ee ati guyyaa takkatti keessa 1,200,000 kuma gaala 12 argannee jedhe. Taajirummaa keessa jira jechuudha duula kana keessa. Naam. ونفلوا بعيرا بعيرا. Ammallee irra buusaa edaasaa gaala tokko tokko argatan gaala 13 argatan jechuudha. Yeroo takkatti keessatti lotorii ajaa'ibaattu nama qaba jechuudha. Dhiirti bakka marattuu dhiiru. Sodaataa irrumaa guuran gibira jedha. Kun gadi bahee cabsee galaan. Kaan ammoo gibira kenni jedhanii waa inni qaburraa guuratan. Silaa kaafirri gibira nurraa hin fuudhu beekaa. Naam. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. وعنه رضي الله عنه. Rabbi isarraa haa jaalatu. قال. Qaala ni jedhe. قسم رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. Ergamaan Rabbii ni qoode. يوم خيبر. Guyyaa Khaybar cabdu ni qoodee jedhe. للفرس. Fardaaf fardummaanuu qooda qaba. سهمين. Yoo namni tokko fudhatu fardi lama fudhata. Fardummaan qooda fardaati lama. Yoo farda kan kee argatte qooda lama qaba jechuudha. Yoo ati waliin baate hoo sadi argatta jechuudha. Fardaan namarra argata. Fardaan namarra argata. Nama irra nyaatamu farda. Baloo akka fardaatti nyaatan jedhani. Akka maaliitti nyaata nama nyaata guddatu. Akka fardaan nyaata. Fardi qooda lama qaba. Ati qooda tokkicha qabda. Naam. وللراجل. Warra miilaatiif ammoo. سهما. Qooda tokkichaa jira. متفق عليه. Bukaari Muslimtu odeesse. واللفظ للبخاري. Lafziin tun ammoo ta Bukaariiti. ولأبي داود. Abaa Daawud ni jira. أسهم لرجل. Gurbaani kenni qoodee jira rasuulli. ولفرس. Farda isaatiif. ولفرسه. Farda isaatiif illee. 3 أسهم. Ee abbaa fardaatii fi isaa waliin qabatti qooda sadi kennaaf. سهمين لفرسه. Qoonni lamaa ka fardaatii jedhe. وسهما له. Qoonni tokko ka isaati. Farda kan kee ergitte yoo namni tokko argate fardi kee lama qabatee gala. Naam. وعن معن ابن يزيد. Naam. Maal jette? Ka duula yeroo duula deemaniin booji'aniimi boojuu san fardillee qooda argata fardi duula deemeera. Ajaa'iba fardillee akka namaati. Naam. وعن معن ابن يزيد رضي الله عنهما. Rabbi isaan lameen irraa jaallatu. قال. Qaala ni jedhe. سمعت رسول الله صلى الله على محمد وسلم. نعم. يقول. Ka jedhu dhagaye. لا نفل إلا بعد الخمس. Qoonni hin jiruu jedhe eega tokko shanaffaa keessaa baasanii waan ofittuu tokko shanaffaa waan ofi faayifii keessaa baasanii yoo amma isin namni akkanaa waa duultanii boojitan tokko shanaffaa keessaa baaftanii hafte qoodamtan jechuudha. لا نفل. Qoonni hin jiruu jedhe. إلا بعد الخمس. Tokko shanaffaa keessaa baasan malee ture. رواه أحمد. Eega tokko shanaffaatii qoodamanii jedhe. Naam. رواه أحمد. Ahmad odeesse. وأبو داود. Abbaa Daawween illee odeesse. وصححه الطحاوي. Xaawwiin isa eegatee jedhe. وبالله التوفيق. Akka qonna moo gara keessa eessaan baate?